waan biriidhaan itti galatoom ulfadhu haasofni kan kee jechi kan keetillee waan biriidhaan maali ni beektaa gaafii takkaan qaba asirratti gaafii na qabu silaan sooshaal miidiyaa kanarraan osoo mariin taane hawaasni keenya nama dhibba sadii fi maali jira nama dhibba sadii waa kana keessaa yoo xiqqaatte alagaan namni silaan hojii walola 50 caalu. Gizee qabsoota narra dachi garagalee anammaan tana halkan edana kana fidee haaraan isin baasu wallaahi laajim akka duratti uleen illee tuttu mokkatiin coraa fuularraa gataatee isaan garsiisa foon isaanii kana lafa buusee intala samiiraa tana gartee hanqa isin intala udduun gogoojjitu keessa toorri sudura baay'ee keessiran ka wal bira dhaabbachuu dandeenyu ka wal gargaaruu dandeenyu. Akkas inshallah rakkoon qabdu lola laali lola firra quba qabaachaa ta'a gizee hundaa waati keessaan na dubbisi hundaa fuudha geessee keessaan na dubbisi. Lolli ni banama guddaa banamu ta'a. Enumaa lolli saraa tana banamu hin dhaabbatu miti. Hanga arusiin Suudi Arabiyaa keessa jirtu Harargeen xalalallam gootee fixxee dhumni nuti akka dheengaddaa sanii nu dhiisa akka isaan jaanitti dheengaddaa sababa dhumni nu dhiisa rabbii ijaa jaaniin nu qaratanii. Laa hin jenne jaalibsaa dhageeffadhaa dhugoo garaan keenya nuti ishinitti nu madaara nuti hin jenne jarri sun. Jarri jedhan sagalee qaba. Araara gizee jaan dubbileen tanteetti dhageeffadhu araara gizee jaan dheengaddaa ma walloo tuqanii guyyaa isaa walloo tuqasanii walloon duraan guruppii qabdi guruppii itti tigi amaaraa wal dha'u jiran qabanii beekadhu tafannuudhaan tolu dha'uun qabanii guruppii musa keessa sagalee olii qabanii aboo uummanni kun akkamii gabbaanii guyyaa lama qofa dabarsa jechuudha. Aboo ijoollee tana nurraa dhaabaadha ijoollee arsii tana nurraa taa'aa jaan sandinnaan maal godhanni beekta gaara gadda wala warri gaara qawwee afaan kaa'ee irra saasa afaan hundadde hanqa warri arsiidhaa beekaa fi hayyuun hundi lafaa ka'ee walloon olii kafanatee dhaqee aboo isiniif rabbitti amaanadha isinin magantaadhaati aboo lubbuun dhumu jirti furmaata nu gudhaa ayaan takka gartee hanqasiin geesse walloon. Kanaaf beekaan isaaniitii fi qabaataan isaaniitii fi wanni isaanii manguddoon isaaniitii fi sheekotiin isaanii hundi hanqa Harargee dhuftee kophee irraa baaftee miilaan lafarra yaatee manguddoo teenya dura lafa dhooyitee nama keenya dura gaggabsu akka gartee wanni kun waan ibbooda deebi'aa ta'uu hin qabu beekadhu. Namni yoo dhiirateetu agarsiisa. Dalagaan kuulii qarshii humaa fi dhibba lamaa fi humaa dhibba afuriin dalagan hundinuu nama yuutuula niin dalagaddaa ammoo roorroo fitti dhiisu afaan irratti asirra beetiin zaamaa godhee fooloon guddifadhaa haasoo inni kanaan barbaachisu nama yuu bilisummaan bakkuma jiru nuti gabboodu. Namni takka namni hundinuu yoo akkasii karaa kanaan namni guutuu gabbee yookaan guruppiin jaaramtee guruppiin lolaa qophootee guruppiin lolaa suni waraanni abbaan qabne mataa isaatiif hiyyeessa. Waraanni namaan hoggonamee bobbaanaan waan takka irra magaa. Waraana abbaadha beechuudha. Hanumaan dubbadha. Booda kanaaf nuti illee ammas booda illee isin wajjin jira halkanii guyyaa hirriba dhiisee dalagaa dhiisee isin wajjin haala duraan halkanii dalagaa guyyaa malee hin dhaqqabu galee as booda dalagarraas dalagaa xiyyaa isin jirtu dalagaan dalagataa jinniin hin jirtu lolli lola namni lola keessa jiru maal dalagataa miti hidhatee bobba'aa hidhanne bobba'anii as booda isin galee halkanii guyyaa isin wajjin jira Harargeen hidhadhaa sa'aatii xiqqoo qofaa. Deemaa jiran sa'aatii ammaa tana la sa'aatii ammaa tana waliin haasaa jira laayifii kanarra taa'ee mutashfaa keessa deemaa jiran barbaadaa jiran fayyaa arganii fi du'aa arganii eegaa jirra isin galee amma sa'aatii gana kana safaararraa waraqaa baafnee safaararraa waraqaan baatee deemaa jiran mucaa dirame jechuudha. Kanaaf mutashfaa meeqa dhaqanii jiranii du'aa arganii fayyaa arganii walumaa galatti hanga isaan mucaa fidan qofa eegaa jira isin galee. Sanumaa'u osoo nuti sanuu eegu jirru namni biraa qabamee tumamu nama lama fidanii tuman mana Samiiraa kanatti illee namni tumamee jira namni biraa haa qaban. Viidiyoo qabdanii? Viidiyoon qabnu anyaa jira dhaqee waraabuudhaa miti iskiriinshiitiin kaasuudhaa deema tarmoota kan agartee booloo kun goote. Okay, nama meeqaan erge? Isaantu wal qabee fiilma dalagu jiranii ifumaa wal qabanii akkas wal godhaa jiranii san fiilma dalagaa jiran. San bira laal jaalib saa dhugaa keeti wallaahi wabillahi kuno khalee ganama wallaahi mijoo caal tokko kuno mitotera naa kan eluna keessa garsa warabbul qaaba mucaan afaan keenya naasaw afaan warra isaanii haasawa akkasi isaantu wal qabee dhageeffadha namni Harargeedhaa guutuurraan guutuutti guyyaan dalagaadhaan dhumu dalagaa teessan irra deebitanii namni dalagarraa faca'uudha qaba nama yuu karaa karaan baanee facaanee isuma tanaa'uu gartee miti yoo xiqqaate torbaan kana keessa namni 10 ol dhumuudha qaba irraa. Akkasi. Sharaan ganda isaanii keessa dhaabbachuu qaba. Nama yuu lubbuu teessan amansiisa. Ammoo gastii rippaabilika irratti haasa'uun faayidaan qabu hedduu haasa'ame waa kanaa ni hunaa seenaa haasin hin jenne. Hojii armiyaa giruuppii godhanii giruuppii hojjechuudha akkuma isaaniitti.
Akas gura. Khalas. Kuni tarkaanfii waan fudhatamu qabaati namni hunda irrattu sheer godha namni hundi dhufu. Namni hundi dhufu qaba. Jaalibsa galgala kana sa'a lamarratti manneen ijoollee hargeedhaa tokkollee banamuu hin qabu. Yoo xiqqaate namni kumni kudhan kumni 20 bakka kana jala taa'ee labsii dabartuu dhageeffachuu qaba. Guutuudhaan guututti manni takka banamuu hin qabu. Akkas inshallah. Namoota yaada gaarii qabu qofa keessaa ol tokko tokkoon ol galchaadha. Namni yaada dabarfate gabbu'aadha. Takka takka nama interview goone yaada keenya kana bakka irra geenye lakkoofsa guutuu guurannee gama WhatsApp deebinee achiin booda asirra boonu numaa hin barbaachisu. Isa geessan as geessinee keessaa wal qofa qabaachuu dhooli. Abshir. Waan akkasitti galatooma waan na dhageeffattaniif. Garuu wanta na dhibde kuruphiin ni jirti. Kuruphii jecha maal ta'u kuruphii keessa dayxanii maanaa so'e. Guruppii tamii jira. Wallaa kuruphiin ni jirti. Kuruphii keessa dayxanii maanaa so'e. Asirra teessanii awwaaluma isin asirra haasoftan tana ijoollee narsiidha. Ijoollee teenya irratti wallaahi ni jirti. Kuruphii miseenjaralleedhaan ni jirti. Waasaappiillee ni jirti jechuudha. Wooma isin asirra haasoftan ijoollee narsiidha irratti godhaa jirti ijoollee irratti. Kootu feesbuuka jirta katabadhaa naatutti isin gannaqa. Facebook aan dilakki sumuyalatti ergaa Facebook itti barreeffachuu hin danda'u namman dara. Ittiin si ergaa dhaabbadhu. Ayyoo obsaatillee fooloo naa deebis. Koottaa warri seenuu barbaaddan. Gruppii tana isaa qabdan sabboonto. Ati keessan jirtu gruppii san keessa. Gadhooyitee keessan nagarteeti. Ani keessan jiru aymbee kutii sagalee qabatan kan garee garuu jinni ni jira caalaallee ni jira. Gaayaan ni jira WhatsAppii illee ni jirti achiin garuu asirra miseen jiraatu miskiinu takka sagalee waliin qaba uummanni Hayyee WhatsApp isa hin naqime mee dhaabbadhu WhatsApp isa keessa dhageessitu. Ammas mana madaamii keessa teessanii dhageeffadha dhalaan teenya hudduu teessan nagaan akka teessanii ni dalagachuun gonkuman jirtu dhageeffadha. Qabsaa'uu namni Tigraay wanni Eltiraa laala. Eltiraan qabsaa'uudhaaf deemtee sharmuuxummaa dalaydee rasaasa biyyattii dhaabitti. Dhageeffadha. Amantanii amanuu baattanuu waan ji'a takka takkaa guutuutti irraa qaatanii waraanaaf qawwee bittan. Namni isaanii qawwee hundoo bitu jira dhageeffadha. Mee eenyu binna yoo nu lolsaniisi yoo maara nu baaftaniisi maallaqa keenya isin kan harka qullee isin lolla. Deemaa dura lola. Yaa jira keenya. Yaa gurraacha. Gurraacha sabboontu dheedeen aarsitee gabbuute sabboontu wajji yaabbale sayyeen ijin. Walaa bilaa anammoo waan akkan dubbadhu maaliif jennaan? Sabboontu atis hoggaa haasoytu afaan tolfadhu hojii alaan si godhan mootis hoggaa haasoytu afaan tolfadhu haasay. Egalee waan maanoo si tursiisaa hin dubbatin. Feetu aaru waan hiqqabadhu aarii ta'e. Deemtee wallahi jinni kijiban raha jinni dani nakijja sadatu sinje daga si bini ma la jinni deemtee no sadatu je wallahi jinni tanah kan godata ha ani takara yara kon ko don ti yalle ani tanah kan godata dage fadu sabbontu tanya gurro muran dage gata fajan nuti diran kamnu ya video rabde yom Sawena kurab dia. Me wallahi video ti jagartani isin. Video ti jagartani. Video ni sih kasih terjadi jinni. Me wallahi billahi. Wallahi wa billahi isi ni jarani khatte di. Jadi jadi video. Namitin tu ni khatte. Dapat namitin tu kasun dabdu. Aku tidak kita minta ya. Me video nanti ayo jerat. Selama jalan dah maafi muskila ya ilang amma torban to ko butu ta ajirtani. Hiun jen. Wo minta nu khawalte tu wo bafte mo. Dhageeffadhu yoo rakkoon nu mudate waan mushawaraan TikTokaan kootu mushaayira miti waan feetana gaafadhu siifiin ergaani. Kootu ati dhiira taanaan dalagaa irraa bee kootu jeelti dinama tokko dhiisi waan feetana gaafadhu. Jaalibsa ijoolleen deeggarta qabisan kumaari bota torbaanii geggeessan miidhagaa obsimee gurraacha miidhagaa kumaari bota torbaanii geggeessan ijoolleen harka xiyyaana akka godhisan obsimee miidhagaa obsi sabboontu Os kijiba. Sabon ada guys. Kijiba aris. Ada guys. Inda guys. Inda. Oke. Kita ada yang gada gafa mucaan kenya waraana mu
TikTok, Facebook warra baaftanii kunoo nuti Gaafa illee san- irraa kafalan jettanii tumtanii mucaa afaan keessa dhahanii Gaafa sanin qabu, gaafa sanin qabu amma Waan fudhadhee dhaggeeffatu sin- amma fudhadhee Waan dhaggeeffatu? sin hin qaba. na dhaggeeffadhu. Haa. Waan asin jiru na dhaggeeffadhu. Mucaa amma deengada gaafa mucaan keenya waraanamu. Nuti illee dhiiga kafalan jettanii sheer godhaa jirtan tokko haa mucaan tokko gadhiisee kunoo nuti illee ajjeefne jettanii sheer godhaa jirtan san eenyu tume mucaa san? Mucaa amma deengada viidiyoon itti sii banaaf jechuudha. Michiyaa Facebook kanarra deemu kadeen gadda ijoolleen kafalan jettee ooftu tokko hin garreete afaan keessa tumanii ani badii kajoo tokko. Yaa sani bar san kai sanin quba qaba bar yaa jaalibsaa keenya viidiyoon tokko faana tu ergamtee bar nama tumanii biya kana. Agarte okay agarte mi eenyu tume mucaa san eenyu tume. Mucaan tokko waraara argee lixaasaan ka viidiyoo natti erge mucaan waraara argee lixaas. Obboleetti dhagee. Biya ku garuu nama tume. Mucaa san tume waan quban qabne hin beeytu dhaggeeffadhu. Mucaan ka tume miidhagaa kana. Mucaan san eenyu sambuusaadha isaa laayif irra jiru kadhaqanii fuudhan san. Si galee? Fuudheeti mashaawura makiina isaa kaafatee dhaqee laayif irra fuudhee fidee isinii cafatee Anta gaafa sanii raasaan jiru bar. Bar dhiirti sanumaa bar tabira Anta gaafa barbaadatu. sanii raasaan jiru. Dhiirti sanumaa bar tabira barbaadatu. Amma ta gaafa sanii dhiisaaree amma lubbuu namaa asii Isa qabaate. walumaa galatti Amma isin maal akka adda dhalaaf keessaa baafta namu. Dhaluma wooma dhalaa jaamee harargentu dhalaaf keessaa baasa. Obboleessoo dhalaan ta'e isin xiqqeessaa jirtu dhalaadha. Nama isin xiqqeessaa jiru waliin madde. Jaalib saanurraa gabbusee mijaatan. Dhiirti Sabboon isinii warri xiqqeessaa jira. Furtu. dhalaa waa eeggatta yoo Sabboon tuutu isin xiqqeessaa jira. waan dalagataa jirra dhalaarra wanni dhalaarra sumuuni takka dhalaarra hin barbaadina. Majjaala guyyaa Sabboon tuutu isin xiqqeessaa jira. Habibi deemi saka dhiiraa gabbee looli waan dabdaru gaafadhu. An nama kuruphiisu dura hidhee ijoollee dhalaa beenda ilaali nama torbaatama hidhee guyyaa kalee ta'e warraa qaba. Deemi fi inni bilaashitti as keessaa deem qabi. Mee wal dhaggeeffadha. Deem qabi dhiira taanaan. Wal dhaggeeffadha. Sabboontuunis ni beeyna. Sabboontuu waan isin taates ni beeyna. Keeysaa utaalti malee sabboontuun nama adda dureedhaan wareegama isin qabalaa jiru. Dhalaa akka teessanii dhalaa silaa isin deebisuu hin dandeenye isinirraa deebisaa fi jirti waan nuti callifnee ilaalaa jiru. Dalagaa jirti. Ammoo keeysaa utaalti keessaan utaalee sabboontu ta'e. Magaalaa takka qabda jabaan akka shamaraa takkatti shamaraa argee takkatti jabduudhaati faarsitee jiraatu hin jirtu. Qoma dhaatteeti argee jala mataa qabattee deemaa jirti. Kadhalaa taanitti hudduu deemtee garsiiftee sodaa hudduu siitii jechuudha namaa faarsaan jirti. Dhugaadha. Jaalibsaa dhugaa sittiin dubbii isiidha. Ani sabboontu akka nama tokkotti miidiyaarra na beeyti hin dinqisiifadhaan. Akka nama tokkotti jabduudha ni dinqisiifadha. Laakiin laal hi jarjarti jarjara qabdi hin jettu. Jarjara qabdi akka ba'a musbaa'ii tokko adeera hiyya tokko akka jarjara. Jarjara qabdi isiin. Jarjara qabdi malee fakkeenyaaf sabboontu jabdu. An keessaa na fuudhaan amma dhiifama yoon isinitti balleessallee ani dhiifama jechuu jaalu yaadumaan jinni waa dubbadheeme. Dhiifama khalaas keessaa ba'ee waa'ee biyyaa keessaa. Walumaa galattu amma dhalaan ta'e. Ta hudduu garsiiftee sodaa hudduu siitiif deemtee bakka biraa faarsu jirtu argaa jirra. Hudduun na gabbaadhaaf cinqamaa jirtu. Ijoon siitiin hudduu sii nagaa walii qabattee qilleensarra gabbaasuu dhiiftee konfidensiidhaan argee hojii lolaa jirti. Silaarra hudduu sii ala jiraatte isinii garagaltee tuma isin dho'itii beeka. Dhalaa safuu qabdu dhalaa kabajaa qabduutu biyya siitiif gabbee lola. Haasaa beekan hin dhufu. Dhaali bar sabboontu ani bar kalees maaliin siin jee eedaas mana kiyyatti martoon fiigaa hidhatan fiigaan namarraa buuti martoon fiigaa hidhatan oduma fiiganii namarraa buuti obsii suuta namni kun tasa namni kun nama dhufee qaban malee namni kun ayyeeme dubaree siin jeetumaan bar waa hunda sitti himee bar sabboontu. Jinni. Mucaa gaaraa tokkoon na beekaa jira. Naani sababa sanirra deebisee. Dhaggeeffadhu jinni. Jinni barbaadan qabu namni ni jira hin qabnu. Hin qabnu hin qabuun namoota qolleewu. Duraanis naaf obsaa malee namni yaa'ee nama guuru ni jira. Namu afaan itti isanii haasuu jirta sirraa mataa kan keetirraa takka eenyu deemee nama guuru jira. Wallaahi wabillaahi nama jaan fide yeedina dina karoorsee taa'ee jiiroo qabu jira amma kana hin fidua.
Harka ono mati laddu. Wallahi miskin aja Syami ini bro dah. Wallahi Rabbu mata. Guracha dah bro kak guracha dah kadang tadi. Dapat hangkani demi jolle buri. Dapat hangkan demi dan kita jolle buri hangkani jolle baka kabam te demi dekat sanun tahu. Hangkan gazu gubes ni beta metis. Sambu demi nama tu mesa kashi reala di bawi. Reala ko ma fi di betor ban timasi sin jenne nam rafuru de nam ama funu yari sudin di dedin. Reala ko ma di betor basi geggese. Video rabe din kira isinin garsi sudanda. Malla kan izabi khanus. Untuk jalib saya tergudan danda. Hangka sakarre itu, angka sanggup Kala kalau ne nadu, gurracha lagi. kalau ne nadu kutung bare ne la fa he itu na ya cute ira ne kan ne da gutu gide kata har gede kabari bar arsi namma kan maro nanjat kalau ne nadu Dugani kan Dagevat guracha namni harar gete dugate do isi tokkon jur dagevat do